Hello, hello, dhaggeeffattoota keenna akkam nagaa jirtu, fayyaa jirtu isiniin jechaati. Rakkoo amma Itoophiyaa keessa deemaa jiru kanaafi wantoota duubarraa rakkoo kanaan wal qabatanii akka rakkoon kun uumamu taasisan keessaa waan tokko tokko irra deebiin dubbachuu barbaadeeti. Gamanumaan isinis yaada keessan akka kennitan akka komentii kennitan isin gaafachaati. Rakkoon amma Itoophiyaa keessatti uumamee deemaa jiru kuni rakkoo amma uumamee qofaa miti. Rakkoon kun rakkoo kaleessaatiin kan wal qabatudha. Rakkoon kaleessaa ammoo maali yoo jenne, waggoottan 27 armaan dura ture san yeroo warri amma biyya bulchu illee warri armaan duratti biyya bulchaa ture sun illee turetti rakkoo cimatu deemaa ture jechuu. Rakkoo yeroo san ture fakkeenyaaf ikonomii yeroo sanii afaaniin free market free economy haa jedhan malee it was not no inclusive economic institution in ture. Ikonomii suni namoota miseensa isaanii ta'e qofaa qabatee deemaa jechuu. Rakkoo yeroo isa uumame santu arrasii hiikamaa jirre jechuu. Fakkeenyaaf rakkoo yeroo isa uumame keessa inni ijoon gitni uumamee jira. Kilaas uumamee jira. Kilaas was created. Kilaasii uumamee jira. Kilaasii yeroo isa uumame kilaasiin gitni gosummaa uumamee jira. Gitni amantaa uumamee jira. Gitni dinagdee uumamee jira. Gitoonni uumaman kuni mootummaan kamiyyuu yoo dhufee jedhee irratti gufuu ta'uu jechuu. Mootummaan abbaa kamiitu yoo dhufee jedhee rakkoo yeroo armaan duraa ture isa hiiku irratti gufuutti ta'a jechuu. Rakkoon waan amma dhufee miti. Fakkeenyaaf rakkoo gita ekonomii kana hiikuu fi mootummaa waan godhu takkaillee hin qabu. Waan akkamitti hiikuu danda'a? Akkaataa mootummaa itti hiiku hin jiraatu jechuu. Maaliif hoo jenne? Inni kun kaleessa siyaasa saamichaa irra turanii, siyaasa saamichaa keessa turanii, murnoonni adda addaa, paartiin garaagaraa yeroo kaleessa Itoophiyaa, warra Itoophiyaa aandina diriijjiiti jedhaniiti, hiwaatiin, OPDO, baayidiin warra kibbaa ta'anii yeroo isaan biyya kana hoogganani rakkoo yeroo san uumametu har'a biyyatti irratti gufuu ta'aa jira. Kuni waan ifa galaadha. Maaliif jenne yeroo sanitti wantoonni garaagaraa uumamee jira. There are different no problems that was created, like classes was created, economic classes was created and religious class was created and you see, including to that, racism was created, racism class was created. In order to avoid such kind of problems, it needs, world cooperation and it is country citizen cooperation very important in order to solve such kind of problems. Kanaafi rakkoon amma uumame kuni rakkoo ammuma tana rakkoo dhiyeenna kana ka'ee lafaa ka'ee uumame miti jechuu barbaadeeti. Rakkoo sun wal qabatee duubaa kan dhufee jiru waan ta'eefi you see this problem rakkoon kun uumamuu isaatiif ammoo namni tokko barataa yuunivarsiitii Oxford barataa ekonomiksii ta'ee 4 kiiloo ta'uu qabu. Maaliif jettan manni tokko balbala hin qabu. Namni kun karaa rakkadhataa. Kun ammoo jireenya isaa akka fedhetti gaggeeffataa jechuudha. Rakkoon kun ammoo kan hiikamuu danda'u weeraas sitizinii lammiin biyya kana hundi ikonoomii jirurratti yoo paartisipeetii godheedha. Ikonoomii jirurratti yoo paartisipeetii godhan, siyaasa jirurratti yoo paartisipeetii godhan, waa'ee dhimma biyya isaanii irratti yoo paartisipeetii godhan rakkoon kun hiikamuu danda'a jechuudha. Keessattuu rakkoon eenyummaa sabaatiin wal qabate
inni isaa natural inni rakkoon lemti nam tokko identity isaa tiin jiraachuu qaba sabni tokko identity isaa tiin jiraachuu qaba identity saba tokko ammoo afaan isaati aadaa isaati amantaa isaati bakka amantaa kan kee afaan kee aadaa kee dhiisoo jedhame saba kamittuu ulfaataa jechuu akka kiyyaatitti kiyya kana wayyaa kiyya kana fudhadhu kiyya kana baadhu yoo waan jedhamu ta'e baay'ee tokko labbii guddaa uumaa jechuu whereas rakkoon ikoonoomii rakkoon gitaa sanyummaa rakkoon gita amantaa kunniin naaloojii beekumsa sammuu siitizinii biyya san keessa jiruu irratti waa hundaa'uuf siitizinii lammi biyya sanii irra hojjechuun ammoo dirqama ta'a jechuu kanaaf ani rakkoon amma dhufeeti masgiida ka gubu mana amantaa ka gubu tareetiin mana daldalaa foonii ka amantaa ka gubu kunniin rakkoo akka salphaatti ilaalamne rakkoo biraa fidaa deemu rakkoo ammoo burullee biyya tana akka wal amananii sabaaf sallammii wal amanii akka waliin jiraanne gaaffii guddaa rakkoo uumuu danda'u waan ta'eefi qaamni kamiyyuu itti yaade lammiin biyya kanaa itti yaade walii galee waan tokko irra ga'uun dirqama isaanii jechuu barbaadeeti akka walii galaatitti rakkoon kun rakkoo kaleessa duubaa deemaa dhufeeti amma jenereeshinii ammaa kanarra ga'e waan ta'eef jenereeshiniin ammoo rakkoon kun ekstiraaktiiv poolitikaal instituushinii irraa waan dhufeefi kana keessaa boofa ammoo andarstaandingii hubannoo awwerinesii lammiin biyya sanii irratti qabu irratti hundaa'a jechuudha akka walii galaatitti kun baay'ee tokko waan nama yaachisu namni kun amantaa isaatiin bahee galuu hin danda'u kun ammoo gusummaa isaatiin bahee galuu hin danda'u bizinesiin sababa amantaa miidhama bizinesiin biyya sanitti hojiin biyya kana keessa jiru sababa gosummaa miidhama bizinesiin qarshiin gosa hin qabu kanaaf odootti yaadame wayyaa gad dhaabbatanii akka biyyaatitti yaaduun baay'ee barbaachisa jechuu barbaadeetuma gabaabumatti waan na dhageeffattanii fi galatooma viidiyoo kana wasiin intireestii wasiin godhee sheer godha koomenti godha galatooma.